Ofkolchinu, alhamdulillaahi. Bakka yeroo ani hin jirre isaan mana dhufanii abbaa manaa kiyya waggaan 16ffaan isaa, waggaa 16ffaa fi waggaa 16 fi guyyaa 5 sababa lola anaaf isaan jidduu waliin jiru kanatti guyyaa dhalootaa isaa hin godhinii fi guyyaa dhalootaa isaa godhuu fedha. Anillee ka umrii kiyyaallee guyyaa dhaloota kiyyaallee guyyaa san godhuu hedduufa. Ana waliin tura, subscribe naa godha, share godhaati haadha Urjii biraan naa gaha. Na jajjabeessaa, na bira dhaabadha yoo ka daawwattoota keenya. Anaa fi abbaa manaa kiyyatu dhufee, abbaa manaa kiyyaa fi ana jidduu haati isaa manguddoo waggaa 40 guute jettee lolaa jirtii. Mee akka abbaa manaa kiyyaa yookiin mallaqaan bittee yookiin sihirii itti goote yookiin maal itti goote jettee dubbatti. Mee akka akkas hin taane, akka inni jaalalaan natti dhufe, isumaa waliin wanni dhufe farra dubbii kana dubbatuu fi dubbadhume. Salaama jedhee dura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal garuu namni wayi laallatee fuudhaa, garuu an jaaladhe irraa biyya waan achi keessaa gootu hin qabdu. Garuu an jaaladhee jira ree, namni umrii 40 ree asii lafa qabatee jira ree, umrii 40 mee akka tachi ilaalanu. Garuu mee an garuu umrii 40 hin jenne, garuu jaaladhee waliin buraa jira. Eega haati kan kee umriin isii waggaa 40 jetteen, waggaa 40llee haa ta'u, 50llee haa ta'u, an amma wanni daawwattoota fuulduratti si baasee maal seeta? Umrii kiyya akka dubbatuuf osoo hin taane, umriin kiyya fedhe 60llee haa ta'u, 40 miti. Haati tante anaanillee haadha tiyyaa kabajamtuudha. Haati yoo namni haadha ofii kabaju, abbaa ofii kabaju, haadha namaallee abbaa namaallee ni kabaja. Abbaa haadhaa jechuun abbaa jaarsaa jechuu fi haati jaarsaallee akkuma haadha kiyyaatii fi abbaa kiyyaati. Isaan haati tantee ammoo amma miidiyaa irratti baatee wanni isiin loltee dubbataa jirtu, mucaa kiyya sihirii itti gootee, mucaa kiyya akkana gootee, uf wallaalchitee ofitti galchite jetti. Mee kanarraa sittu natti dhufe moo anatuuyyuu akkasiin jettu san mallaqaan siftee ofitti si fidde? Duraan mallaqaan namni jaarsa bira yoo akka dhagahanitti aybiidha, namni mallaqaan jaarsa bira ture, namni wal jaalatee walitti heeruma waan ta'eef ummaan tiyya waan akkas jettuuf hin jiru. Mee marattuu hin laallaka, walumaan jirra. Mee maal jettaan haateetiin? Amma maal dhaamsa qabda uummata Oromoo bal'aa fi haadha tante akkana jettu tanaan maal jetta mee? Haadha keessaa dhaabattu waan nu keessaa gootu hin qabdu. Garuu nin jaaladhaa, akka haadhummaatti hin jaaladhaa. Ree waan nu keessaa gootu hin qabdu. Waan nu keessaa gootu jechuun osoo hin ta'in, ree nuuf isii waliin hin jiraannu, isiin bakka biraa jiraatti, nu bakka biraa jiraanna. Isiin amma ati bultii tiyya keessaa dhaabadhu jechuudha moo na keessaa dhaabattu jechuun akkam jechuudha? Adda baasii dubbadhu. Bultii kiyya irraa dhaabattu jechuu kiyya. Ree waan jaarsaa fi jaartii jidduu gootu hin qabdu. Haa dhaabattu jedha. Mee bakka mallaqaan bittee jettu tana irra deebi'iitii daawwattoota ibsi. Bakki toon isiin mallaqaan bitte jettu kana akka anaaf si mallaqaan walitti dhufne moo situ ofii fuudhuu barbaadaa si tanan naa ta'a dubartii Jaalalaa walitti dhufnee, jaalalaa walitti dhufnee, jaarsatu jaartii mallaqaan bitate malee jaartiin jaarsa mallaqaan bitatte hin dhageenye. Hayyee. Kanaafuu amma jaalalaa waliin jiraanna malee mallaqaan wal bitannee waliin jiraachuu wanta akkaatu hin dhageenye. Mee anaaf si gizee dura walitti dhufnu, gizee dura ollummaa walitti dhufne moo akkami? Nu anaaf si kaba wal barra qilleensarraanii. Ani gaafa ati yeroo duraa sanillee jettu umriin kiyyaa fi kan kee waliin madaalu, sitti heerumuu hin barbaadu gizee hin jedhu, ani umrii kan kee ilaallee, naamusa kan kee ilaalee, nama gaarummaa kan kee ilaalee, yeroo ammaa keessatti dubartiin akka keetii waan hin jirre jecha sitti eda'amuu barbaadee jettee na gaafatte, seeran akka shari'aa islaamaatti na fuute. Kanarraa mallaqaan bitatte jedhanii amma isii fi hanaan lolu jiranii, akkamiin natti dhufte? Meete akkamiin natti dhufte? Akkamiin na barte? Akkamiin haala kiyya na barte? Akkamiin natti dhufte? Laa, ana amaluma keetii fi amaluma kee jaaladhee isin wal fuune malee qilleensumarraa wal barreeree namni walitti nu fuudhe hin jiru. Ammas taanaan namni waan nu keessaa godhu hin qabu. Xiyyaaf ta'e hedduu waan seeruuf hin qabu namni. Haatatiin maal jetta kaan amma haatatiin tun kabajamtuudha, na biratti ulfaatuudha, soddaatitiyya, haadha jaarsaan tuqanii. Ati isii fi uummata Oromoo guutuun kan wanni akkanaa kun itti dhufe, fakkeenya ana bichaa miti, mumkiin hedduudha dubartiin biyya namaa kana keessa jirtu. Haadhaa fi abbaan akkanatti ahaliin yookiin dullattii fuutee yookiin ta ilmaan qabdu fuutee yookiin ta maaloo qabdu fuutee jedhaniitiin mallaqaa si bitattee sihirii itti goote maali jedhan. Ati kanaan mee dhaamsa maal qabdu uummata Oromootiin? Akka namni mallaqaa walitti dhufaa, jaalalaan walitti dhufa moo mallaqaa walitti dhufaa? Ammoo akkamii akkaataa addaan baasii dubbadhume? Laa, namni jaalalaan walitti dhufa malee wal jaalatee wal fuune garii sanatti baay'ee namni nu gidduu jira. Hin jiru. Jaalalaan wal fuune, akkam wal jaalannee wal fuunee, namni maallaqaa wal fuudhu hin jiru. Reeqa wal fuunee, qilleensa gubbarraa wal agarree, nu maraate suuq jalatti wal agarree wal fuunee. Haanikaa walitti nu hidhanii malee namni keessa jiru hin jiru, naaf isii namni wal jaalatee wal fuudhu. Isaan ka amma haati tante waan jedhaa jirtu, mucaa kiyyaa ani isii ani Itoophiyaatti dhiisee as jira, achitti mallaqa erguufi jira, isiitu Feesbuuka jalaan baree mallaqaan bitee Itoophiyaa irraa fidee asitti fuusise jetti. Ani ka waan mallaqaan si bitellee hin qabu, namni mallaqaan nama biteellee namaa waliin hin jiraatu. Umrii kiyyallee akka sirra guddoo ta'ee yeroo sanuyyuu sitti himee naa taataa, namni naa ta'u si'i jettee kanatti dhufe si'i. Kanaan maal jettameeti? Laa, ormee rakkoo qabu, waliin jiraataa turre ture zamana dheeraa. Wanni egaa ilma walitti argataaf deemaa jirra, waan achi keessa ilma walitti argachuuf deemaa jirra. Ree ormee yoo tasanuu laalannee nuti ormee rakkoo qabu. Kabajamtoota daawwattoota kennaa, kun abbaan manaa kiyyaa wanni isin fuulduratti baasee gaafii gaafadhee fi haati isaa mallaqaan bitattee jedhee isii saahibban isii nama hedduutu ka heeruma isaa kanarratti natti dallane. Ani ammoo akka shari'aa islaamatti nagaan kara shari'aa islaamaatiin walitti dhufnee wal fuunee nagaa eega waliin jiraannellee nagaa waliin jiraanna rakkoon. Eegaa mucaan isii kun ani mucaa isii ta'uu hin beeku, haati tante as jirtillee jedheen gaafanne, as jiraachuu isiitis hin beeku. Yeroo takka takka kan nama keessatti wal agarru, naannoon jireenya kiyyaatii fi naannoon jireenya isiin jiraattu magaalaan tun guddoodha, addaan fagoodha. Isiin ammootu yeroo dhageettetti baay'ee natti dallantee ilma kiyya sossobdee mallaqaan bittee biyyarraa fiddee itti heerumte naan jetti. Ani mallaqaan hin finne, ofii isaatii na jaalatee natti dhufe. Eega walitti dhufnellee nagaa waliin jiraanna, laakiin ammoo gufuu bultii teenya keessatti deemaa jirtu, ati umriin kan kee nama waggaa 40ti. Mucaa kiyyaa umriin isaa waggaa 16. Namni umrii waggaa 40 akkamitti ilmoo waggaa 16 heeruma jedhanii natti dallananii. Ganaadha jaalalleen dabala sichuu. Baarakalaa jennee baga wal fuutanii. Isinoo hin taane dhufee darbaaf michuu. Baarakalaa jennee baga wal fuutanii. Wallabbii keessaniif sheexanni ni lilchuu. Baarakalaa jennee baga wal fuutanii. Rabbiin ilmoo gaarii isin gidduu haa biqilchuu. Hinaaftuu faasidii morma ishee ruutanii. Misirroonni lameen baga wal fuutanii. Hinaaftuu faasidii morma ishee ruutanii. Misirroonni lameen baga wal fuutanii. Baarakalaa jennee baga wal fuutanii. Yeroo ishee argitu yeroo hunda seeqii. Baarakalaa jennee baga wal fuutanii. Hin dagatin takka gammachuu ishee eegii. Baarakalaa jennee baga wal fuutanii. Isheen humna hin qabdu, ittiin godhin feekii. Baarakalaa jennee baga wal fuutanii. Sirkatti miidhamnaa namaa naada beekii.